Sochoon kakuu haaraa keessaa kutaa lammaffaa itti fufnaa. Kakuun haaraan maal isa jedhuu fi kakuun haaraan ayyaana Waaqayyooti. Ayyaanni Waaqayyoo kennaa tola ilmaan namootaaf kennamedha. Kennaa namni fudhachuu hin dandeenye fi yookiin ayyaanni Waaqayyoo ayyaana gatii guddaa qabudha. Gatii namatti godhurras garuu horiidhaan kan hin bitamnedha. Ayyaanni Waaqayyoo ayyaana waan namni biyya lafaa kanatti guuttate qaba jedhee ittiin of jajuu garasitti ayyaanni Waaqayyoo kennaa namootaa fi badhaadhummaa guddaadha. Namni ayyaanni Waaqayyoo baay'atee fi biyya lafaa bita. Namni ayyaanni Waaqayyoo baay'ateef jireenya Waaqayyoo jiraata. Namni ayyaanni Waaqayyoo isa dhoske ayyaana Waaqayyoo keessa dhokatee ayyaanni Waaqayyoo jireenya isaa golgee jireenya isa lafarra jiraatuun garasitti jireenya Waaqarraa jiraata. Ayyaanni Waaqayyoo nama baay'ateef jireenya Waaqarraa jiraachisa. Namni ayyaanni Waaqayyoo hin baay'atiniif ayyaanni Waaqayyoo hin fayyisne ayyaanni Waaqayyoo hin golgine biyya lafaa kana keessatti jiraatee darbaa biyya Waaqarraa qoodan qabu. Kanaaf ayyaanni kennaa Waaqayyooti. Ayyaana gaafa jedhamu gaafa namoonni yookiin kilaandariin biyya Itoophiyaa yookiin kilaandariin biyyoota addunyaa keenyaa cuccufanii isa amma biyya Israa'el keessatti hin beekama faazigaa isa jedhamu sana miti ayyaanni isa foon itti nyaatan yookiin immoo ittiin dhugan nyaatan bulan sana miti isa nama dubbachuu barbaade ayyaanni nan dubbachuu barbaade ayyaana isa Waaqayyoo karaa ilma isaa Kiristoos Yesuusiin gara keenyatti ergedha. Sagalee Waaqayyoo akkuma dubbatu nuyi ayyaana Waaqayyootiin fayyineerra. Ayyaanni Waaqayyoo fayyina keenya. Ayyaanni Waaqayyoo qoricha keenya. Ayyaanni Waaqayyoo surraa keenya. Isa Daawit Waaqayyoo da'oo kootii lafa dhokannaa kooti jedhu sana macaafni qulqulluun keenya kakuu haaraa immoo Roomee keessatti nuyi ayyaana Waaqayyootiin qulleeffamneerraa jedha. Ayyaanni Waaqayyoo nama fayyisa. Ayyaanni Waaqayyoo nama muuda. Ayyaanni Waaqayyoo nama geeddara. Sagalee Waaqayyoo keessaatii waa'ee ayyaana gooftaa keenya Yesuus Kiristoos wajjin ol qabatu tokko sirrii dubbisee tanan itti fufnee wal ilaallaa. Ayyaanni Waaqayyoo nu biratti isa gatii dhabamu miti. Ayyaanni Waaqayyoo nu biratti gatii guddaa qaba. Gatii hamma nan jedhamnedha jireenya keenya keessatti kan inni mul'isu. Mee Galaatiyaa boqonnaa 2 lakkoofsa 21 sirrii dubbisa. Ani ayyaana Waaqayyoo gatii hin dhabsiisu. Namni qajeelaa ta'ee lakkaa'amuun seeraan utuu ta'ee yoos Kiristoos akkasumaan du'ee kaa'a jedha. Ani ayyaana Waaqayyoo gatii hin dhabsiisu jedha Phaawulos Galaatiyaa 2:21 irratti. Ani ayyaana Waaqayyoo maal hin ta'u? Gatii hin dhabsiisu. Yoon kana gatii dhabsiise immoo Yesuus Kiristoos akkasumaan du'e kaa'edha. Ayyaanni Waaqayyoo ayyaana gatiinsaa gadi hin buune miti jechuudha. Ayyaana gatii ol ka'uudha. Mee iddoon dubbisee keessaatii gooftaa Yesuus Kiristoos waan inni dubbatee ol ilaallaa. Maatewos boqonnaa 5 keessatti yeroo jalqabaatiif gooftaa Yesuus Kiristoos afaan isaa saaqqate. Barsiisa isaa jalqabaa keessaa gara ol ba'ee afaan isaa saaqqate. Maatewos akka inni itti barreessu boqonnaa 5 boqonnaa 6 fi boqonnaa 7 akka gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubbatetti barreessa. Barreessaan kun Maatewoosidha. Maatewos warra Yihuudootaaf barreesse waan ta'eef ergaa isaa Wangeela Maatewos ergaa warra Yihuudootaaf barreeffame Yihuudoonni mormee Yesuus Kiristoos qabu. Yesuus Kiristoos hin dhalannee ganaanuuf gidduutti dhalataa akkamitti mandara xiqqoo keessatti dhalataa akkamitti immoo akkasitti dhalataa isa dubbatamaa ture dhageenyarraa mana qulqullummaa keessaa sanyii warra gurguddaa keessaatti dhalata malee jedhanii ittiin mormu. Har'ayyuu amantaa warra Yihuudootaa keessatti Waaqayyoo tokkicha jedhanii amanuu ganaa immoo Yesuus Kiristoos hin dhalatanii fudhatu. Seerota 613 qabu. Achi keessaa seeronni tokko jira oolaan jiran ammayyuu. Haa ta'u garuu Maatewos gaafa barreessu ergaa kanaa akka jedheetu barreessa warra Yihuudootaatii fi akka gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubbateetti jecha sana fuudhee barreessa. Yesuus jedha namoota baay'ee sana argeedha. Yesuus namoota baay'ee argee namoonni sun walitti qabamanii jiru. Namoonni baay'ee sun walitti qabamoodha. Achi keessa warra Yihuudootaa jira. Yihuudoota jira baay'inaan. Fariisota warra macaafa qulqulluu beekan macaafota garaagaraa beekanii fi Yihuudoota warra jedhamantu warra Yesuus Kiristoostiin mormantu jira. Akkas jedhetu ergaa kana utuu dubbatu Maatewos barreessa. Gara gaaraatti ol ba'eedha gooftaa Yesuus. Gaaraatti gaafa ol ba'u tulluu gaaraatti gaafa ol ba'ee ka'u namoota sanatti sagalee guddaadhaan ol kaasee akkas jedhaadha. Bartoonnis yeroo sanaa jecha inni dubbate kan ta'anii dhaggeeffatu jedha. Akkas jedha karaa hafuuraa hiyyeessota warri ta'an haa gammadan mootummaan Waaqayyoo kan isaaniiti jedhee afaan saaqqateedha. Karaa hafuuraa hiyyeessota warri ta'an haa gammadan mootummaa Waaqayyoo kan isaaniiti gaafa jedhu gooftaa Yesuus Kiristoos gidduu isaanii jira. Mootummaa Waaqayyoo kan isaaniiti jedheeti warri garaan isaanii gadde immoo haa gammadan isaan jajjabina argatu jedha. Ayyaanni Waaqayyoo wantoota sadii nutti agarsiisa. Ayyaanni Waaqayyoo karaa ilma isaa Yesuus Kiristoosiin nu kenname wantoota sadii. Isa keessaa tokkoon sun hin hima. Ayyaanni Waaqayyoo hin jajjabeessa. Namoonni gaafa nama jajjabeessanii kakuu namaa galu yookiin waan ta'e wayii namatti dubbatanii haamilee namatti godhu. Achi immoo hin jiran yeroo baay'ee. Waaqayyo gaafa nama jajjabeessu abdii sobaa garaa keenyatti hin guutu. Kakuu sobaa garaa keenya irratti hin dubbatu. Jajjabina jajjabeessa nu dhiisu nutti dubbatee hin darbu. Nu jajjabeessa jechuun nutti dubbateetu nu raawwata jechuudha Waaqayyo. Ayyaanni Waaqayyo karaa ilma isaa Yesuus Kiristoosiin nuu kenname kun jajjabeessaadha. Gooftaa Yesuus Kiristoos akkas jedhee dubbatame ture. Warri karaa hafuuraa hiyyeessota ta'an haa gammadan isaan jajjabina isaan mootummaa Waaqayyoo argatudha. Jajjabeessuu jalqabe Yesuus garaatti ol ba'e. Kiristoos
afaan isaa gaafa jalqabu dubbii gaafa jalqabu jajjabinaan jalqabe ekkamsaan jalqabe miti loluudhaan jalqabe miti abaaruudhaan jalqabe miti cubbuutti firaduudhaan jalqabe miti gooftaa Yesuus Kiristoos jajjabeessuudhaan tokkodhe jalqabe dubbii afaan isaa keessaa ba'u hin jajjabeessa waan ta'eef afuuratti murayyeessa ta'an akka jechuun gooftaa Yesuus Kiristoos mootummaa waaqayyoo warri barbaadan ammayyuu mootummaa waaqayyoo nan dheebodhaa mootummaa waaqayyoon barbaada warra jedhan tuuta sana keessa jiru turan tuuta sana keessa taa'u gooftaa Yesuus Kiristoos akkasitti dubbate isaan mootummaa waaqayyoo argatoodha mootummaa waaqayyoo warra dheebotan geessifadheera keessan jira amma wanti hundumtuu naa guuteedha warra jedhan miti waan lafarraa walitti haranii naa guuteedha warra jedhan qabeenya yookiin beekumsa aangoo guutatanii amma ni haala gaarii irra jira warra jedhan miti fakkeenya gurbaan dargaggeessi tokko mootummaa waaqayyootti galuu tun ta'in dura qabeenya qotatee qonnaa baay'ee qotatee keetu galgala gaaf tokko qabeenya isaa walitti qabatee maasii isaa gidduu deemee yaa lubbuu koo gammadi jedhe yaa lubbuu koo gammadi waan nyaattu argatteetta waan ittiin hinfattu waan waggaa dheeraa keessa jiraattu argatteetta maaf dallanta maaf aarta lubbuu koo gammadi jedheetu gootaraa isaa gidduu deddeemee qonna qotatee maasii qotatee sassaabbatee gidduu deemee gammadi jedheetu lubbuu isaa gammachiisuu barbaade dargaggeessi kun guuttadheenan se'e baay'ee irraa afaan qaba se'e qonna walitti qabate kun badhaadhummaa lubbuu isaaf ta'utti fakkaate quufeera sooromeera se'e garuu hin sooromne guuttadheen jira se'e garuu hin guuttanne badhaadhummaa guddaan qaba jedhe garuu hiyyummaa keessa jira waggaa dheeraa nagaase garuu waggaa dheeraa isan ga'u galgaluma sanaa jedha gara isaa dhaqeetu waaqayyootti dubbatee akkas jedheedha amma edena lubbuu keen barbaada jedhaan jedhe gurbaa sanaan har'a inni nyaadhi dhugii waggaa dheeraa si gaa jedhee achi gaasee garuu lubbuun isaa si keessaan fudhadhaa jedheen warra akkasii warra sooromneerra jedhanidha guuttanneerra warra jedhanidha hafuuraanis badhaadhaadha warra jedhanidha guuttanneerra warra waan lafarraa hafuura nyaachisuu barbaadan waan lafarraa kanaan waan waaqarraa guuttanneerra se'an jechuudha warri waan lafarraa kanaan waa waaqarraa guuttanneerra jedhan sooressa of jedhan isaanin sooromne kufaniiru warri waa waaqarraa garuu naafaa waa waaqarraa ganaan itti deema waa waaqarraan dheebodhe mootummaa waaqayyoon dheebodhe badhaadhummaa waaqarraan dheebodhe waaqayyo wajjin dhaqee jiraachuun dheebodhe ammayyuu fedhiin koo hawwiin koo asmiti fedhiin koo asmiti sochiin koo jireenyi koo asmiti jedhanii warri dheebotan hiyyeessota jedhamu isaan hin geessifatu jedha isaan hin geessifatu biyya abdachiifame argatu waaqayyo wajjin mootummaa waaqayyoo dhaalu jedha so gooftaa Yesuus Kiristoos gaafa kana dubbatu kanaaf akkas jedha warra garaan isaanii waan hafuuraatti hiyyeessota ta'ee garaan isaanii lapheen isaanii mootummaa waaqayyoo barbaadutti hidhatanii hafuuratti hiyyeessota ta'an fakkaatan mootummaa waaqayyoo keessaa garuu qooda qabu jedha warri garaan isaanii gaddi hagammadanidha warri gaddan wanta biyya lafaa kanatti ta'u arganii warra gaddan wantoota waaqayyootti hin tolle arganii gocha waaqayyootti hin tolle waaqayyoon gaddisiisu arganii garaan isaanii warra gaddu isaan hagammadanidha maaliif warra gaddiin kana jabeessuu barbaade gooftaa Yesuus Kiristoos witanii gaafa yaaddan ta'ii biyya lafaa kanatti ta'u arganii warri gaddan hagammadanidha gooftaa Yesuus Kiristoos waan jireenya isaa irratti ta'u waan nyaatan dhabanii warra gaddan jedhameti waan dhugan dhabanii warra gaddan jedhameti iddoo jiraatan dhabanii warra gaddan jedhameti warra waa gocha waaqayyootti hin tolle arganii waaqayyoon utuu galateeffachuu qabu biyyi lafaa waaqayyoon utuu faarfachuu qabu biyyi lafaa waaqayyo irratti ka'u waaqayyo irratti dubbatu waaqayyoon arrabsan kan arganii warri garaan isaanii gaddan warri yaadi garaa isaanii dhibbatu jedha tuuta sana keessatti argi gooftaa Yesuus Kiristoos isaan akkasii haa gammadan utuu waaqayyoof jiraatanii warri tuttuqan itti baay'atu waraansi itti baay'atu lolli itti baay'atu isaan akkasii haa gammadan guyyaa tokkotu gaaf yeroo gammachuutu dhufaaf bara ulfinaatu dhufaaf yeroo itti waaqayyo boqoo isaanii ol qabu jira abdii akkasii hiraaf gooftaa Yesuus Kiristoos nama bo'aa jirutti dhaqee gaafa immaan irraa qo'achuudha nama garaan isaa baay'ee gaddee jiru dhaqee gaddiin kana booddee jabina argatta hin jajjabaatta gaafa jedhuun akkam namni tola bulo tokko kun jajjabina ajaa'ibaati gooftaa Yesuus Kiristoos ayyaana inni nuu kenne keessaa jajjabeessuudha namoonni iddoo garaa garaa ta'anii dubbii kana dhagaa jirtan kan hundumaaf ayyaanni waaqayyoo isin jajjabeessa haleluuyaa ayyaanni waaqayyoo nama kufee jiru kaasa ayyaanni waaqayyoo nama bo'aa jiru immaan irraa haqa gooftaa Yesuus Kiristoos ayyaana inni nu erge kana ayyaana isaatiin waan nu argatee jiruuf akkas jira waan tokkitti gochuu hin danda'u waaqayyo biyya lafaa kanarraati nama kufee garaan isaa gaddee nama harii jedhu gadda keessatti kufee waaqayyoon immoo cubbuu koo naa dhiisi jedhu bira darbuu hin danda'u Yesuus Kiristoos kana hin danda'u nama cubbuu isaa himatu bira darbuu hin danda'u Yesuus kana duwwaa hin danda'u biyya lafaa kanarraa mo'eera kanaaf namooti gaddan kun hin jajjabin argatu jedha eenyurraa jajjabin argatu beektu waaqayyo isa jajjabeessutu jajjabeessa ganama kana waaqayyo jajjabeessuu barbaada inni kan biraa maal jedha warri garraamin jedha hagammadan isaan biyya sabdachiifamee argatu jedha garraamoon warri garaa isaaniitti micciirraa hin baanne jal'ina hin baanne warri jal'ina hin ulfoofne jal'inni garaa isaanii keessa hin jirre warri inaafaan garaa isaanii keessa garraamiin warri iddoo waaqayyoof qaban namootaafis iddoo qaban garraamota warri jedhaman isaan biyya dhaalu jedha lafa dhaalu lafa inni ifamaaf iddootu dhiifamaaf jechuudha kun jajjabeessuu gooftaa Yesuus Kiristoos afaan jalqaba saaqqateedha warri waan qajeelaa akka midhaanii beelaan akka bishaanii moo dheebotan
isaan geessifachuuf jiruudha. Warri waan gaarii lafa isaanii irratti, biyya isaanii irratti, waldaa isaanii irratti, namummaa isaanii irratti waan gaarii dheebotan namaafis, biyyaafis, ofii isaaniifis gaariin akka isaan irratti ta'u, wanti dhugaan, wanti sirriin akka ta'u dheebotan beelaan isaan kun hin geessifatuudha. Beela ba'u jechuudha. Eeboo ba'u jechuudha. Gochi waaqayyoo ta'ee argu jechuudha. Yaadi waaqayyoo jireenya isaanii ta'ee argu jechuudha. Yaadi waaqayyoo warra kadhataniif warra biyyaaf gaafa dheebotan ta'uu isaanii arganii galateeffatu warra akkasiin geessifatu hin dhabu jedhamiti. Tsaggaan waa'ee ayyaana waaqayyoo nama jajjabeessa. Ayyaanni waaqayyoo nama jajjabeessa. Inni kan biraan warri namaaf oo'an gammadan isaan oo'a argatoodha. Har'ayyuu warri namaaf oo'an warra nama waaqayyoo uumeef namni oo'a argata. Waaqayyoo irraa oo'a argata. Namaaf oo'ate waaqayyo immoo si oo'a jechuudha. Oo'a argatu warra akkasii dubbatanii dhageessifatu jechuudha. Yoo kaatan kan inni isaanii dhaga'ama jechuudha. Yoo barbaadan barbaachisaanitti mul'ata jechuudha. Oo'a argatu. Waaqayyo irraa oo'a argatu. Deebii gaarii argatu. Dafanii deebii gaarii argatu jechuudha. Oo'a gaarii argatu. Warri yaadni garaa isaanii qullaa'uun gammadan isaa waaqayyo ni arguudha. Yaadi garaa kee qullaa gaafa ta'u waaqayyo ni agartaati. Waaqayyo yaada warra garaan isaanii yaadi garaa isaanii xuraatee itti mul'atuudha macaafni. Waaqayyo warri garaan isaanii qulqulluu ta'e itti mul'ata. Karaan itti waaqayyoon argan yaada garaa qulqullaadha. Yaadi garaa qulqullaan waaqayyoon nama agarsiisa. Waaqayyo wajjin akka dubbatan, waaqayyo irraa ulfina isaa akka argatan, ulfinni waaqayyo akka namarratti goota. Kanaaf warri yaada garaa isaanii qulqullaa'aa gammadan isaanii waaqayyoon hin arguudha. Waaqayyoon arguu jechuun magaalatee ajaa'ibaati. Idaa waaqayyoo warra iji isaanii gurguddaatti mul'adha miti. Warri gurri isaanii gurguddaatti na dhaga'u miti. Warri miilli isaanii gurguddaa, warri zariin isaanii gurguddaatu na arga na wajjin deema miti. Warri yaadi garaa isaanii qullaa'oo ta'an jedha gooftaa Yesuus Kiristoos. Tuuta sanatti dubbata. Warri yaadi garaa isaanii qulqulluu ta'an isaan waaqayyoon arguudha. Jiruu isaanii keessatti argu waaqayyoodhaa hojjete isaan eebbisu jiruu isaanii keessatti argu. Waaqayyoodhaa isaan gargaaru jedhee hafuura isaanii keessatti argu yaada garaa qulqullaadha. Yaadi garaa qulqullaa immoo shaakalaan hin dhufu. Yaadi garaa qulqullaa hin bitatan. Yaadi garaa qulqullaa waaqayyo isa ayyaana namaa kennuutu garaa namaa keessa kaa'a. Yaada garaa namaa kan qulqulleessu ayyaana waaqayyooti. Yaada xuraa'aa nama keessaa baasee yaada qulqullaa kan nama keessa kaa'u ayyaana waaqayyooti. Ayyaanichi maal jedhee kennaadha waan ta'eef ayyaanichi hin gargaara waan ta'eef waaqayyo irra namarraa kennama waan ta'eef isaan akkasii waaqayyoon argodheetu jajjabeessa. Warri nagaa buusan gammadan ijoollee waaqayyoo jedhamu jedha. Warri nagaa buusan ijoollee waaqayyooti. Warri nagaa boreessan immoo ijoollee seexanaati. Macaafni qulqulluun akkas jedhee dubbatame ture. Isin ijoollee seexanaatu hin ta'in ijoollee waaqayyootidha. Ijoolleen seexanaadha hojii seexanaa hojjetudha. Ijoollee waaqayyoo garuu waaqayyoon beekoodha. Warri mandara jeeqan ijoollee seexanaati. Warri gaa'ilaaf gaa'ila jeeqan ijoollee seexanaati. Warri namoota ollaa mandara naannoo walitti naqan isaan kana duuba waaqayyoon jiru. Isaan kun warra nagaa buusan miti. Isaan kun warra nagaa barbaadanis miti. Duuba namoota nagaa jeeqanii mandara jeeqanii naannoo jeeqanii isaan akkasii duuba kan jiru ergama dukkanaati. Seexanaati ijoollee seexanaati warra akkasii jedha macaafni. Haa ta'uti warri nagaa buusan immoo ijoollee waaqayyooti. Ijoollee waaqayyoo jedhamu jedha. Hafuurri nagaa buusu. Hafuurri isa wallolee yoo xaraarsu. Hafuura nagaa nu keessa jira jechuudha. Hafuurri nagaa si keessa jira nama dhukkubni si keessa hin ta'u bol tokko. Baay'ee bareedaadha hafuurri nagaa. Nagaa buusi. Jireenya jiraattu keessatti nagaa buusi. Ijoollee waaqayyoo jedhamtaati. Dhiistee mana nagaa buufta. Lolan kaastu, jeeqan kaaftu. Namoonni tokko araarsuu dhaqanii jeeqa kaasuu dhaqu. Walitti fiduu dhaqanii nagaa buusuuf barbaachuu dhaqanii caalatti lola kaasanii deemu. Kun immoo waan isaan qabatanii dhaqantu hafuura nagaa buusu miti waan ta'eef jeeku. Kanaaf hafuurri nagaa buusu nu keenya taanaan nagaa buufna nuyi. Warri qajeelummaaf jedhanii ari'ataman haa gammadan jedha. Waan gaariif jedhanii warri ari'ataman. Qajeelummaaf jedhanii warri argaman haa gammadan jedha. Mootummaa waaqaa kan isaanii ta'e kaasa. Anaaf jedhanii namoonni yommuu isin irratti ga'an gaddina gammadaa. Waan hundumaa yommuu isin irratti dubbatan gammadaa. Isin dura raajota irratti ka'aa dubbataniiru. Yeroo hundumaa gammadaa yommuu isin irratti ka'an inda'uun gammadu duwwaa miti ililchaa jedha. Haaleluyyaa. Akkamitti ililchuu gaafa namni nama irratti ga'u. Waaqayyoof qabdee gaafa isin irratti akkamitti ililchitu. Akkamitti gammaddu. Akkamitti amma kana faarsitu. Ayyaana waaqayyo namaa baay'ata kanaaf. Waaqa irratti gatiin keessan guddaa hin ta'a jedhanii jedha. Gatiin namaa guddaa kan ta'u ayyaanni waaqayyo eega kana hundumaa kafar nu godheeti. Akka nagaa buufnu kan godhu ayyaana waaqayyooti. Warra nu dheetan akkasii nu kan godhu ayyaana waaqayyooti. Waan hafuuraa akka dheewwannu kan godhu ayyaana waaqayyooti. Warra garaan isaanii gadde agammada garaan keenya waan hamaa ilaalee gadde gaarii waaqayyo akka ilaallu kan godhu ayyaana waaqayyooti malee fooniif dhiigarraa miti. Garraamummaa yaada garaa gaarii yaada garaa qullaa kan nu keessa kaa'u ayyaana waaqayyooti. Ayyaanni waaqayyo nu keessa jiraannaan yeroo hundumaa wantoota akkasii nu keessa calaqqisiisa. Ayyaanni waaqayyo kana nu irratti investi gochuu barbaada yeroo hundumaa. Egaa kanaaf Phaawulos maal jedha Galaatiyaa 2:21 irratti ayyaana waaqayyoo gatiin dhabsiisuudha. Ayyaanni waaqayyo isa akkasiiti.
Isa nagaa namatti dhangalaasuudha ayyaanni Waaqayyoo. Isa mee garraamii nama godhudha. Isa mee waan gaarii akka yaadu nu godha ayyaanni Waaqayyoo. Ayyaanni Waaqayyoo warra biyya lafaa kana keessatti warra nu ari'atan gidduutti, warra nu jibban gidduutti, warra nu ari'atan gidduutti akka gammannu isa nu godhudha ayyaanni Waaqayyoo. Kun ayyaana Waaqayyooti. Lola jira, ari'atama jira, ni gammanna, ni ililchina. Ayyaana Waaqayyoo akka nu dandeessisa. Kottaa waan sin gaafadha booltanan. Jireenya isin har'aa gooftaa wajjin qabdan har'a marraatti tarii amantanii waggaa lama ta'a, waggaa tokko taatu. Isa dura ta'uu dandeessu. Hammarraatti akkasiin mana Waaqayyoo keessa deddeebitan, hammarraatti akkasiin fuula Waaqayyoo fuulduratti deddeebitan kan sin godhe maal beektu wantoota ijaan mul'atan argatanii miti. Ayyaanni Waaqayyoo jiruu guddaa isinii hojjete garaa keessan keessatti. Hin beektanii kana. Ayyaanni Waaqayyoo tarree namaa keessa sin gashuusaa agartaniitu. Ayyaanni Waaqayyoo yeroo ati dhiphattee jiruun keessa harkaa babbade hundumaa toorate si deebise, sammuutti si deebise. Ayyaanni Waaqayyoo waan namni sirratti hin beekin kana jettee lafan kaa'iin jireenya kee keessatti hojjeteera. Istee warra akkatti beektan. Utoo ayyaanni Waaqayyoo sin qabne dhuftees keen teessoo ati. Ayyaanni Waaqayyoo yeroo argannus, yoo gadi buunus, yeroo ol kaanus, yeroo caljennus, yeroo dubbannus, yeroo nutti hin tolinis, yeroo nutti tolus, yeroo hundumaa ayyaanichi maal jedha beektu kottu gara koo nuun jedha. Ana sii wayya nuun jedha. Sin jajjabeessa nuun jedha. Isa amma keessa jirtu ni irraanfatta nuun jedha. Haleluuyaa. Akka ayya hafuura isa dukkanichaa sanaa miti. Inni gaafa dhabnus hin qabdaa anaan qabda nuun jedha. Wanta ammati dhabeera jettee yaaddaa jirtu sun hin dhufaatii anaan qabdaa akkana qabaatte immoo siifan dhangalaasaa nuun jedha malee nu dhiisa miti. Ayyaana Waaqayyooti inni kun. Ayyaana Waaqayyooti. Kanaaf dhuftanis kee teessu. Ayyaanni Waaqayyoo dubbiin isaa namatti tola. Gooftaa Yesuus Kiristoos garaatti bee gaafa kan dubbatu namoonni ta'anii dhaggeeffatu. Gurratti qabanii dhaggeeffatu. Dubbiin Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dubbate dubbii jajjabaa ture. Dubbii nama jajjabeessuudha. Dubbii ijaaruudha. Dubbii namoota kana ciccimsuudha. Hundumtu tuuti kun taa'ee dhaggeeffata. Ayyaana Waaqayyoo taa'ee dhaggeeffadha. Mana keessan keessatti jiruu keessan keessatti yeroo tokko tasgabbaa'aati. Ayyaana Waaqayyoo hafuura Waaqayyoo isa jireenya keessan keessatti dhangala'eessa namee dhaggeeffadha. Tola Waaqayyoo jireenya keessaniif oli taa'aa dhaggeeffadhaame. Yeroo tokko Waaqayyoo irraa yeroo baay'ee kanaa godhi duwwaan baay'isinaame. Kanaa godhi duwwaa mee kanaa godhi mee kanan naafe ammas akkasin jettan nan beeka. Namoonni akkas ta'u yeroo baay'ee akkas jedhu. Yeroo tokko modee biti ayyaana Waaqayyoo jireenya keetti dhangala'ee moo galateeffadhu. Jireenya Waaqayyoo keessa si kaa'ee, jireenya Waaqayyoo keessaa si baase, jireenya Waaqayyoo si abdachiisaa jiru immoo irra deebii ilaalime. Akkas gochuu keetiin ayyaanni Waaqayyoo akkasii baay'ate beektati. Namoonni tokko wayyaama baay'ee bareedu narraan bareedu ani kaa'u. Wayichi garuu bareeda sitti immoo bareedu. Namoo ati gaafa tuffattee deemtu wayichi baay'ee sirraa bareeda. Wayyaama wayii bitattee kaate. Utuu wayyaa akkasii bitadhe sin jedha namni immoo sirratti argee. Ati immoo wayichi hin jaallattu darbattee immoo keessa. Badaaddoon keenyituuf namni wayyaan kee kun baay'ee bareeda sirratti kaa dubbatee indee ani kun bareeduun si yaada. Yeroo tokko wanti bareedu hin bareedu sinitti fakkaata. Wantum sirra jiru gaarii ma sinitti fakkaachuu isaan yeroo tokko. Meek gara spirituality reeffadha. Ayyaanni Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jireenya keessan golgee cubbuu jalaa du'a jalaa sin golgee har'a qarrifaa du'a jalaa sin golgee ittiin har'a dhokattanii Kiristoos keessa jiraataa jirtan. Bineensa gidduu du'a gidduu biyya lafaa gidduu nu tatu gidduu jiraannu kun ayyaana isa nurra jirutu nu bareecha gidduu jiraachaa jirra. Akkasitti tolu beetas gabbaa ilaali yeroo tokko. Wanta namatti toluutu ayyaana Waaqayyoo ulfina Waaqayyoo namatti tolu tokko seexanni duwwaan harkatti gochuu barbaade. Himtuun jiru sarka jechuu barbaade. Garuu waan guddaa si marsee jira siin ayyaana Waaqayyoodha. Gooftaa Yesuus Kiristoos ayyaana keessa ayyaana inni kennu ayyaana nama jajjabeessu. Hin jajjabeessa. Hin cabsa miti. Hin miilessa miti. Naan taatu ati turii dura kooti nuun jedhamte ayyaani. Nama suphaa ayyaanni Waaqayyoo. Iddoo namni itti miidhame iddoo namni itti madaa'e sana suphee ijaara ayyaanni Waaqayyoo. Harka ol fudhaa amantiidha. Ayyaanni Waaqayyoo si haa ijaaru. Biyyi keenya gaafa ayyaana Waaqayyoo uffatu kanarra caalaa ganaa guddata. Dhaloonni keenya gaafa ayyaana Waaqayyoo uffatu boomamuu jalqabu. Ayyaana Waaqayyoo irratti moosisu ganaa ijaarama. Ayyaanni Waaqayyoo jireenya keenyaaf iddoo olaanaadha. Hin caala ayyaanni Waaqayyoo. Hibataa ko isa nyaannu caala, isa uffannu caala, isa keessa jiraannu caala, namoota numa san caala ayyaanni Waaqayyoo. Nuyi namoota akkamitti fuula Waaqayyoo fuulduratti mucaa taanee kan mul'annu. Namoota akkamitti namoota xixiqqayyoodha. Maaliin mul'anne ayyaana Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nuu kennameen. Ayyaanicha uffannee fuula Waaqayyoo fuulduratti mucaa taanee mul'anne. Simboo sana uffanne orma turree jedhama diree macaafa keessatti orma turree fagoo turree ilmaan Waaqayyoon jedhamnu turre nuyi warra Waaqayyoo garaan isaa itti gadde turre nuyi Israa'elotarraa kana fi namoonni kan biraan baay'een isaanii kufuudha. Ayyaanni Waaqayyoo garuu nu dhangala'uurraan kan ka'e nutti roobuurraan kan ka'e ayyaanni isaa nu jajjabeessee nu ijaaree nu fayyisee fuula Waaqayyoo fuulduratti tottollee qajeelota taanee dhaabanne. Eeroo argannere uffatichi Kiristoos irraa dhufe ayyaanichi Kiristoos irraa dhufe ofii isaatti darbee du'e. Ayyaanni Waaqayyoo nama jajjabeessa erga ta'e jajjabaatanii beektuu sin namarraa jireenya keessan kaa namni waadaa sinii galee gartanii beektan waa siin hin beeku namni wayii waadaa sinii galee ayizoosh siin jedhee ani kanan sii godhaati kanammaa salphaadha isiin jedhee dhuguma namni akkasitti namatti dubbatu yoo namaa gochuu baate yeroo sana rakkina sana kee nama baasa waan ta'eera nama oolchu yoo namaa gochuu baate iyyuu kanas rakkisee abshir bakka kun immoo salphaadha waan ta'eef kanammaa sin gargaaraa yoo siin jedhee dhiphina guddaa sana keessaati waaw hin baata bakka waaw nama kakunaa galee ergadeera abdii sii gale yoo masii gochuu baate iyyuu dhiphina yeroo sana keessaa baate taati lalaa kan namaa akka
akkasii godha kun immoo salphaadha akkasitan si gargaara kanamma akkatti keessa dabarta yoo sin jedhu xiinsammuun kee yaadonni kee lafatti hidhamanii jiran keessaa hiyyaa'u gara kamitti yaa'u gara abdiin si kakatame sanatti yaa'u achi dhaabattee akkati cannaqamtu dhiphattu lolamtu hin ta'u achi keessaa yaa'u yaadonni kee yaani dhaqu addunyaa isa kakuu sii galame sanatti namma dhokanii yeruma sana dhadhaattee keessaa kata bakka itti fuftee akka hojjettu itti fuftee akka jiraattu itti fuftee akkati waan sana raawwattuuf eegga abdiin namaa akkas ta'e Waaqayyo karaa ilma isaa Yesuus Kiristoosiin hafuura isaatiin akkas nuun jedha har'a ayyaanni koo si fayyisa siin jedha ayyaanni koo si qolleessaa siin jedha ayyaanni Waaqayyo kun karaa ilma isaa Yesuus Kiristoosiin jajjabina ta'ee jireenya keenyatti inni kenname kun isa hattu nurraa guutatee baasu miti akka uffata kanaa yeroo wayii halluun isaa nurraa fooqqise yookiin bifa geeddaratee nurraa badu miti ayyaanni isaa ganama keettis akkuma sana haaraadha galgala keettis akkuma sana haaraadha ati ayyaanni isa beekii malee